Grande trinidad, viaja, pasan di sana faida ka jadi bisa trinidad sari sini biakan. Ega fibare takan sini kan udah mah nampak lek tadi lu bicara masuk dile. Tidak tahu pun jadi kanak tere. لا ولا نادر ولا أجل في مساجد والله يزيد قبل أريد كمان أنونغا كتبني أنونغا إذا أمبونا ما وجول لك أتاني ولا نامني واسيبني تشون خو إذا أمبريد على جيكي في سلارة ما في درجة كتيا نما أخوتي تكون فرة سري قولي إيه تكون خنا بيكلو تكشو قافينين ها فرسان تو في بيتها نيه فرسان تكون خنا أما أتيبوان منافد وخادي أنا نفر نايم أكرر غاري كذا بروانا خني لك بروان سوان كيسابور دون دوي هجو كمان على تفايدة رسا برسنتي شنتم فايدة برسنتي شنتم نيسانيس وام بريدو بروانا جايبة أي برسنتي شنتم سانيس شنتم فايدة وان إرفوبة كزيرو شنتم فايدة سني فايدة برسنتي شنتم قبل سني يته برسنتي شنتم فايدة هنكم نسان نيدن ديسمو أرى نتوركين كم نيدن ديسمو هندن ديسو أتي أما لقافي سي لما بيكا سيجي لجيب الردي بنايم شنتمني مالي ترى نايم شنتمني فايدة غم تشيز تورا شنتمني برسنتي شنتمني لين وان سلانمني الدنيا را غم تشو تركتو أنا سان غم تشو برين جرتو يتشو شنتمني غم تشو وانا الدنيا جرتو براني جرت لا شنتمن غم تشو نما دور كتاي شنتمن غم تشو الدنيا تناغوزونا ما خنيتي برسنتي لبس العلي باني غم تشو جيم برسنتم راسي خنيتي شنتم نيغارو غم تشو دور كتي shantamman aftalleen beekadu faayidaan isii guddoodha sanis waama jireenyaati maali onni kana ati isaa beegalte shantam gadda eedari fidana kana biraawada wallahi eedar barnaba tokko gisee ati ilaalte nama warra baadiyyaa fakkaatu gaafii kanaa qabaatee na gaafate jaalne eedari أنت لك سمارت نما سمارتي تكوك سمارتهم ما كيسي جرا ما دي أنا قافل ما دينك ما دي أنا ينور في جرا ويلكم ما دي خي ويلكم أكم جرت النجاح يا بس اصبر هذا برضه بس اصبر هذا برضه زابيسة نبديتي قرانك أبدي حرام قروا ولا ليتي هذه الديفيسة جينا مثلا مالي قافين سلا قاعد دم هاي يا توبي واني دكتني توبي ندفو يا رمال بيزي دا توبي دورتي بدون ما برا توبين خرا خوتي دوبرتين وان دوبرتي تيمتي خيسني خليراتي وني في هنغاتو هنغاتو دي هنغاتو إنه هنغاتو في مادي جرام هنغاتو في مادي كافردو أيه إيه جتني فو يدوفنا باي مي أيه ما دي في مسودي في دبين تدلاتي متي ما دي في مسودي هيا هاي مسود إيرلانديسي مسود هاي ما هنقاتو شريعة خانك هنقاتو فوتا يوم سيفيسا درانو ينفدا هاي بريد انت لا بريد دوتك جيمي يرقامي انقصو يتبنى ايشي انت لا بريد دوتك تواو شفتي سيدايو بريدناتي يو ديميناتي
irraa irruun qabne qabeenyas qabdi jechuudha. Hosbe. Awak enggak pakai timah itu loh. Kan bisa kita tadi biasa awan juga gitu. Dapat. Aru nagaafatamte wanni kasisanii intala bareedina siidhaa wanni hundi sii qabeenya illee qabdu bareedduudha. Qabeenya ittiin gammaddaa jechuudha qabeenya ni qabdi. Yaa namni kun qabeenya addunyaa kana gubbarra ilma namaa kana hanga takka agartee jireenya keetiif barbaachisaadha jeetii yaada. Innaa hoggaa achi dheeytan bikka sana irratti wanti nama baaldii guddaa fudhatee bishaan daakuudhaa keessa seeni akkam gootee amma qaamne waan san ni fuutan bontala san ni fuutan bo asbaa Wallahi nanggal. Aduh, aku sudah juga kalau wallahi segala mui terus jalan itu sila isri daging kau. Kita kayak nyerah dewi wallahi. Hai, anggatung kutte. Rawat. Winter masjida ti kutte. Masjida badir ufte. Tap kora Jol. Family tap kora. Devisa moni devisa. Amma deebisa askan tamo. Game dumra ogodak. Amma deebisa. Game dumra. Game murana. Godi bosre. Mujana mati sedati aku deh. Mantap. Deebisa. Nami deebisan sudah tahu. No gafa doti mal gafa jirta mehmi. Maji matu shofe oligat malonni siaria. Sadaka. Irasa disi goru to kotti side. Wallahi barga gastin ki jokun barga wallahi lazim addunya tana gubarati ati megis takataka be khaf yechun ka isan disa tin egallin kai sana kasini ne galle bar faja fi an dubita ka wani takaya din fara na fi dani gafi kai san fa an be kadu khobati yanin be khafin ta gize garida ya da na fi da Wallahi nanggal dai jema. Yafi. Ma tu suta ti kai sacho. Wallahi da gafa. Ini mama. Tap na kora Jol lesi. Gabi singa fatina si mama sude. Ha. Isumma naim turin disa. Atumani biya mirisko. Kan fatani mata mamaru jirtani. Irra disa kan fatani wala isin kan fatani. Ma jaji. Bareeddi. Erga walii galtanii waa hunda fitattanii gisee isii ol galchitu. Namuma shankeelloo seenee ini fuutamoo ni dhiistaa. Ega aruza gootemo. Kafeetitti agarteeti bakka walii galtanii eega walii galtanii fitattan booda. Aruusa godhadhu feetu waan feete godhadhu. Fulli miciyyoodha namuma biilee erkee fi isii erkee tokko. Fulli bareedaadha bakki kan shankeelloodha. Dhaabbata yettamoo fuula yettamoo afaan keessa yettamoo waa hundi isii ni bareeda. Haya. Garuu shankeelloo fi isiin tokkumaa gama jalaa kanaan afaan Oromoo sii taap na godhaa. Hindi isaa. Ajaan. Ate. Kan hindiisu. Mee wallahi jehen dhiftu nama dai tabaka tujuma guddo bubuk yatem. Wallahi hindiisu. Ay bartalaan akkasii sa'a 24 yoo itti deemte dadhabdu. Hay duuba hayyee bakka duuba maati gissan maalittiin jiraaf beekame ala akkanuma jechuun jirtamoo bari wanni takka oguu qabqabiin takka jiraattee laakiin akkanuma duuba allayyaa Dhageessanii? tuujii guddoo kophaa seentee
walii galaan egaa maatii fi riskoon ogaasi walii galtan isin irratti hin argadda tiivi naa himtan. Siyaasaan waa godhaa faamiliitiin. Siistama fayyadamtuu. Xiqqoon egaa. Siistamni fayyadamtuu maali beektaa? Ana dhaga'u jirtaa? Siistamni ati fayyadamtu wistilipsi moo heddummeessitaaf isi? Wistilipsi gisee heddummeessiteef yaani gisee duwidaan wistilipsi isi tana lat gooteetuma ifii fi isii jiddu darbi. Bari. Qaamni dhiiraa seenee ba'aa wistilipsi irra daraga ni goggoga. Osuma seenee bahuuti goggoga gisee goggoge qaamni isiidhaa ifiifuu waliin dhufa. Qaamni isii kana gisee isii gad dhiibdu fuudhee seenaan gisee bahullee harkisee ba'an osuma deemee goggogu. Taaptaam naa godhaa? Amma dhalaa biraa dhalaa qaamni xiqqattu tana osoo fayyadamtu biraa beelooyte osuma jaartiin qabeettee hiduuti biraa beelooyte rakkatta. Isii sana immoo beelana baafti dheeraa hunda. Arbo ishiriin isaan beelooyte wallahi isii biraa. Waanin ajaa'iba takkaa jira waa'een ajaa'iba takkamma. Hanqaan biyyaan jirurraa eegalee illeedha hanqaa asitti. Bayda dhalaan babbareedduun diimtuun maalii qabdu sun ni deeman dhiirtu tun irratti ni arkee bar waa'een arkee fi dhaluma bareedduu tana mana keessaa barbaada rufeensa yoo agartee luuccaan isiidhaa mudhiirra ciisu bareedina isiidhaa qaama sii kana laaltee wallaahi silaa jaartii tiyya taateettee kaatee abdattu tana mana keessaa qaba laakiin gurraatti hojii ala qabda. Rakkoon isa bira jirti fayyadama wallaalee isaati silaa isaa gorsa barbaade isii osoo hin ta'in. Lakini ni laal namallee maadii keenya atiin kun nama sibiilan taane taa'imii beekadhu hanqarabbii si dandeetii si kanneen alatti wanni itti daniin dalaga jettu mudhiif kutuu takka if gartee haa if kuchisu jechuudha si galtee malee waan kana gartee niin godha yoo hajjatu anamma namaan beeku jira dhugaatti amma irraa saayinillee haasa'u baanu gartee cinumaan haasa'inu osuma akkana wajjiin rafu jiruuti osoo akkana wajjiin rafu jiruuti akkanatti qaama isaa kana cinaadhaan akkana balaq infekshinaan jee waan sana mana akamaa geessa wallahi ansolaan mana keenya jiru takkan qabu jee nama haasa'uun dhagahee jechuu osuma gartee inni wajjiin rafu nama firraa akkanatti ni jira baroonni sanillee serious ni jira uumaan adda gaa'ee namni sanis ni jira haya amma sanfaa galaana rabbi kanneef kana ni goggoose jettee osuma tittiif dhibduuti muddiin itti siqettee itti dadhabdee muddiin itti dhukkubdi malee dhiira keessanii bar dhiirti qallattee bir jettu hajaattiin agartee fuutee kana lafaan dha'uufaa dandeettu osumaan isiin gammachiisa jiru. Ayyee. Horsii la barbaachisa kun iskooyee dhiira horsii qabutti heerumuudha qabdi isiin dhala bishaan qabdiif beeytiimi. Bultiin isii kan banne ni barbaaddiimi. Dhiirti horsii qabdullee waliin harkatan dhiirti horsii qabdullee dhala akka isan hin barbaaddu dhala ismaartii gartee akkasitti gartee haawwanni taatee almeem dhiirti dhala akkasitti gartee dhaluma ijoolluma manaa san barbaadan malee barabbummaan fedheewu barmee laali duriyyeen fedheewu intala saalee warra nagaa uma jaan malee bareeta duriyyee tana. Riskooyyee. Ati amma dhiira manaa jedhanii dhiira gizeetitti haasoytu haasoo haratti sii deebisu hara jaalalatti sii ibsu hin beeknetti heerumuu ni feeta. Oysa maaltu naangee manaa gabbaan biyya maaltu naangee. Dhiira si dura horsii qabdu hara hunda beeytu ka gizeeti gamana ciisteef gama siinsi jala dhufu ka gizeeti sun ol kaateen si jala ol ka'uu barbaaddamoo ka gizeeti akkana jetteen maal godhuu deemta siin jees gaafatuu barbaadda. Dhiira ismaartiidhaan barbaada ismaartii jechuun kaa bakka horsii qabu san. Amma isiin bishaan qabdiimi yookaan qaama isii bal'aadhaa miti namni lamaan kun nama ismaartii nama horsii waan kanaa qabutti heerumuudha qabdi bultii isii tolfachuudhaaf. Baay'ee wanni bishaan guddisaa bare wanni qaama bal'isaa bishaan heddumina malee amma bishaan yoo qaama sirra jiraachuu baate meeshaan bar noormaal agin bishaan oovarii isiin qabdu santu akka qaamni isaanii agartee qiyaasa dhabaa moo akkamiin kun. Dhalaan qaamni isii bal'atuus ni jirti dhalaan bishaan qabduus ni jirti.
dhalaan dhiiroo harka xiyyaan akka walitti qabee itti dhiibu jira ittee shakkisiistee jaalsilaalchistullee ni jirti. Wanni taatee wanti xiqqaattee wanti isatti Irraa karaa hangan takka jechuudha hangan takka namuma kana dhiibatu jiru takkasiitillee ni jirti. waaw Dhalaa qaama bal'atu san gizee si mudatte ijoollees jala jirtu ijoollee dhiiraatiif barnootaatiif fudhadhaa jiin tana haalli qimsan akka hiniinitti osuma na jibbanii namumtuu nan fedhu niin beekaa. nama 230 moo nama 220 wayii jira haa Akka hiniiniin liqimsaa jiin wisxilipsii laaftuu googoraa isiniin hin jenne wisxilipsii fi googoraa adda beeytanii mi wisxilipsum san oddommeessaniif jaartii teessan yookaan fireendii teessan haa taatu wisxilipsii san fuutanii qaama saalaatii fi jidduudhatti yoo ka isii ciibsitee kana fayyadamtu taate wisxilipsii as keessa loqessi taddaan badde tana jala gizee meeshaan kee isii seenee as bee wisxilipsii tana fedhii isaa malee dhatu qeeba jiidha sanachi goggoisee ba'a. Gama san irraa fuudhee ba'a. Miidhu osuma ja'uuti jiidhachi keessaa fuudhe san goggoisee fixee akka nama harka akka walirri jiru jiidha akka nama dhiqatee harka akka walirri jiru deebisa. Gogguu san qaamni saalaa keetii fi keessiidhaa walitti dhiq gizee jiru sani. Baccaq irraa dabree dhiq jechuu eegala. Hogga san bira gizeenii fi dabre nama harka goggoifatee akkanatti harka walirri guddisa. Harka waan gizee goggogaadhaa gizee akka walirri foon kana fuudhee akkatti hin harkisu. akkana wal harkisan akkanatti wali goggogee gartee dhiqattee goggogee sanitti Itti jabaatte qaama isii kakee gizee ol ba'u harkisee bahan qaama isii kana guutuu gizee gad deebi'u foon gubbaa kan hunda harkisee gadiin seena. Tafeete madeessitee oosuu dandeessi dhiirti. Ammoo itti fayyadama beekuu fi wallaalaatu isa nama miidha. Isa lammadaa dhalaan namni biraa ala deemu san dhalaa si quubsitu osoo hin ta'in dhalaa rakkoo xixiqqoo qabdu sani. Isii sangaa hancufumaa fi baaziliin bira dheessitee yoo hancufa qabaachuu baatte baaziliin dheeffatte malee sani rakkoon amma dhiira hoorsi qabdu. Taqaama xixiqqaatu san tuutu isaa rakkoodha. Osoo inni fedhii isaan guuttatee hurkaan isarraan goggogini isiin ooti lafaa kaate. lafaa kaatee itti boochi Boo bira dabartee namni dandeettii seeksiidhaa qabu duraanumaa sirrii irratti ol hin boo firaasha lafaati barbaada. lafatti dandeettii sirriitti ol bahe hin ciistu akka adda addatti sirriitti hin toltu. Isaan wal kuchisan siree irratti waliin dandeessu siree feetee caba sireen nama hoorsii qabutti hin dandeessu. Dhugaa keetti dhugaa. Fuudhanii wali reen jettee yoo sireen guyyaa sireen fuudhe amma namaatu nama keessan fuudha yoo bareedinaati laaltee lafa laaftu nama bal'atu nama sana. isii yookaan bishaan qabu kanaa ibsa. Ta bishaan guddattu moo ta qaama bal'attu moo ta qaamni xiqqaatu sadeen keessaa akkanaa ibsi. Taabaa qaama guddattu lakkeeta meeshaan guddoodhaati. Ta qaama guddattu san fayyadamu karaanan siime kanaan goggooyiseetuma haa oofu goggooyisee osuma oofuuti isii tan akka nama shigireen ciree dhodhoosee dhiigarraa yaasuu danda'a qaama nagaa kanarraa. Osoo akkasiin godhe jiru hanga daqiiqaan san dhumtutti isillee beekadhu kabiroo nama fidatti. Laakiin nama sanni dhukkubsata booddee bulchiidhaaf hin barbaade hojii nama kana ni yarata. Tajaajila guddaa barbaachisa namni sana. Qaamni dhalaadhaa barka dhiira laafaadha isii dura dhukkubsata wallaahi. Bishaan akkasii keessaa duguuguu isaan osoo kana duguugeen jenne kan gubbarraan fidatti isiin gammachuu saniif. Namaatu akkasitti waan akkanaa kana keessa seenee waan akkanaa kana keessa seenee fuudhee. Hayyee. Immoo raabatu. Ilmoo namaa tana fuudhe. Yoo bareedinaati, yoo dabbaati, yoo rifeensa luuccoominaati, yoo diiminaati laaltee lafa laaltu. Hayyee jalli baaburaa je. Jalli tana kaayee je. Gartee yoo rakkinaatiis namaan bira rakkadhu miti gartee nama xiqqeessullee taatullee calloo qabuudha namni kun. Akkamiin godhaa je. Akkam gootaan jeen gata kafuute. Hayyee. Jaga takka fuute
Jaartii dhaqa. Fuudhan. Akka takka fuudhanii. Akkasii malli dibe. Malli isa dibe. Malli isa dibe kana gaa. Malee Anumaan ajaa'ibee uffata kana jechuun kan qunnamne wanni kana. fedhii isaa tursiifachuudhaaf yoo nama fedhii isaa tursiifachuu hin dandeenye yaani wanni ta'u taate isiidha jiru san oduma gubbaa jiruuti gizee simmeetiin nat dhufe afaanirra geessanii miti. Nat dhufe tilmaama boof deemaa gizee tilmaama sanirra gee yaani namatu karoora isa yaachisu jira bara. Atis karoora isa yaachisu jira anas karoora na yaachisu jira. Yaadaan isii gubbaa bu'eeti karoora san seena. Qaamaan ammoo ijaan isii jira. Karoora gizee seena fedhiin isaanii deebi'a. Fedhiin isaa gizee deebi'a fedhiin lammadanii goggoga. Hoggaa irraa kuufee fedhiin isaa takkaffaadhaa bee takka hafuura fudhatee shaawara fudhatee yookaan istanyuma godhee fincaan hanga lammata fincaanuu obsee gizee takka fincaane booda fedhiin isaa haarawaa dhufu. Lammadaa kun osoo waan feete goote yaani fiif dhabdee gabbaatee yaa boo bareedduu tiyya xiqquma hangumaa narraa bahu jettee kadhaa eegalta malee inuma bahu san kafuudha qaba kaboodaa kuni. Namni hedduun kaboodaa san numa ja'a. Kaboodaa kun hin bahu. Hetura. Kana hanga qaamni isaatillee solloqee keeysiitillee solloqee isaan lachuutu qaama iftuquu dadhaban takka if godhuu danda'an. Lamaanuma saniin aara ol baasuu danda'an akkamitti. Akkasitti ibsa walii goonee abbaa akka godhan niin gaafadhaan jeenga niin gaafadha. Jaaladha itti seeni akkaan irraan baane qaanyiidha. Waan akkanaati hoon jegartee namni Dawaa kanumatti himi. yookaan kun otoo qofaan. Egaa nuti haasawaa keenya ajiillee bikkaan geenyee bikkaan geenyee egaa nuti haasawaa bikkaan geenyee fixannee boodarra Sambeekeetiin siqisee kutaa. Siila kana hin geenye isaa qotiyyam nagartu ijoollee rifeensi asii gugguudha. bar ijoolleen guddattee fi amma yoo xiyyama mansuu kana amata lama dura amata sadi dura kaniin gaafaan akkasitti tiktoka banadhe beeku akkana areeda qabu amma kun areeda qaba tooppi kun ijoollee amma guddataniif hin akka xiyyaafama gaa guddatanii beekan dhugaa akka hiyyatti. Naaf masuudii nama furiin nudduu jira. Bareedu tiyya dhisi. Ati ta'u. Mee wallaahi jee. Bareedu. Ati ta'u. Haya. Nama aku. Utusuu ahiraate. Masyaallah. Rizqoon gaafii si qabdi naan jee masuudeen. Gaafadhe fidee haa bakka tooppii fidadheetiin jira guduraa tooppiilee fidaadhaan gaafadhaa jee tooppiileen koortii mansanii qabu. Maatii hojii fooloo godhe top. Maatii hojii fooloo godhe. Maatii kunoo. Fooloo godhe. Aboo gaafii bareeddu naa kan ta'e wallahi ni dhageessan nama 260. Dhageessan dura keessan fudhadhaa gaafii reefu tana gaafate deebiin isin kan namni ta'e. Hai. Ogummaa teenyaa miti. Ogummaa teenyaa miti tanumaan rifeensa nurraa hucciiti. Ooba bulluuyinuuti. Haa. Taatee mudhii ishee rabbii jiraati. Du'aa itti goona. Rabbii na eegu. Maamudee ni beektanii? Maamudee filimeen diran ni beektan? Masu wani malaatoo jirta asa maatii malaatoo jira maatii wallahi malaatoo jira. Akkamitti? Maatii Faatuun asina chisente faatuun asina bikalamaa hin chisente. Kanaaf dhiirneree rifeensa maal kana jiree onnee jira rifeensa fatu. Tiif dhaabsisanii ijoollee
Siif dhaabsanii dhaabbataani. Diim dhaabsanii. hanga asitti jechuudha dhaabbachuun dhufee jira waan ta'eef jecha rakkoon qabu amma. Rakkoon qabu malee Rakkoon qabu. Hanga kiyyaa kana godhuun dhufee eegalee jira waan ta'eef rakkoon qabu. Hanga kiyyaa kana agarsiisuun dhufee jira. normaal. Top teetileen istiidiyooma fakkaatti hanga kiyyaa kana agarsiisuun dhufee amma laa quba afuruun guutu barra harka kiyyaa fi mataa rifeensa kiyyaa quba sadii laa quba sadii. Biyyaaf kee horkitum. Wallahi tadi riba bacalee disini. Aku kaya ada. Ini. Aku nanti surat. Maali kun hibsiisa. Habibi giiroo jaan. Mooluu namni moolaa hin jiru anuu moolaa hin jira anuu silallettuu an dullumtina dhuftee jirti mi dullumtina dhuftee jenna ni moolaa. Ifirraa hin adeemi dhiyoon tana quba qabdanii mataa ifirraa yakkaan adeekaa addunyaa beekami. Maali? Mataa ifirraa hin adeemi mataa dhiyoon tana mataa nagaya luucaas jiru paarmii dibattu malee naan janii paarmii na dibanii paarmiin akkasii asii kan nama deeyse. Karaa duubaa kan kalallaaftu tan. Haa duuba addattee riskoo. Ah. Amma malaati dhabu. Laa duruu deemee wallahi maashaallah rifeensi. Amma kun malaati dhabu. Wallahi mataa hin. Ummata wan Deemee. akkasitti ummata bota Korea kan. Nene ummata Korea kan itu. Wallahi mataa kiyya kaayee ifirraa hin aadee wallahi. Barga rifeensa ajaa'ibaa si deemee bareedaadha. Khadurani itu sebenarnya muka. Na gudde deh. Mataan duraan bar mataa bareedaadhaan qaba. Amanuu didi akkam. Ajaib bagus. Si gudde deh. Eegaa kun oomuudha. Hah. Isi timbal nih kan. Irri ittiin baafne lakkee. Mataan kun amma eegaa jirame har'a guyyaa 25. Oh, इसको खूब लगा जिससे आ रही है. Maraa kaafartiin bal'oodhaa jiran dhageenye. Maraa kaafi ardiin bal'oodha. Wallahi. Mataa gua akkasii firraa fuutu san dhugumaan mataa fi mataan kee dhugumaan duwwaadhaa isa. Hayi dhagee gaaman suugamma dhugumaan duwwaadhaa mataan kun laadha kaa kunoo mataan maadha kanuma. Gama dubaran jiru. Anci akkana bareedaa. Ay sulla waraabbatanii jira rabbi sulla. Mana kun akka dhaabbatanii kaameraan nu eeggatanii taayaabu. Wallahi kan bareedaa. Ay, warabina. Warabina. Mataan kee bareedduu. Warri ma. Malaka warri foto bedanas cirada. Dalane nazare irtani de. Isni bareedu. Mataan khilladhaan xiqqaadha nama khilla silaa mataan kiyya guddaa ta'e qiimatti hin fokkatu maal abbaa keessa inni akka faltan haxaa hunda jara teessanii taabtaabuun gootan gisee taabtaab godhatanii jeewni qusattanii. Haasisanii haxara. Afrika. Afrika ya dani jani isana Afrika. Warri dalaleen warri beetan. Akkasii malaataa addatti. Wallahi dhalaan teenya la mataa qirceecee mataa hanqana deebi'ee qabuudhaaf isaanii rakkata kan ofirraa haadha goottee mataa bareedaa simeera hinaadan firra mataa wali konchaaya kan haaduma fadan namni ka'e. Akka hamutaan deebaasan kana jee. Mutaanaan deebaasee dha. Shiggurumaan tokko jibbiti. Shintuutu shiggurumaan dhalaan teenya walla ani fi jelumaan seenaan narraa haadha kottaa jeetumaan nama karadda. Aku dibisi na di sigara pistaati. Nama tokko achumaan afaan riskoo hin deebi'uun. Rakkiin laal yoo shiggireedhaan hadde mataan fedhe shiggireedhaan hannaan geessan deebi'a. Amma deebi'a. Amma bareedu. Bareedaa dhufaa. Yaa. Masuudee. Kanatti gaafa Akka xiyyaata akkasii bareedu. Shiggireedhaan jira dhu. Baay'ate. Rifeensa kan kee akka xiyyaata akkasii bareedu.
Sigireen jiradhu. Nyaara adda. Eenyu akka rifeensa kiyya akka tooppitti bareeduuf akka sette. Akka toophii akka bareedu. Diskoon jiradhu sigireedhaan. Diskoon hin tattu akkas ni beeki ka bareedu. Rifeensa bareedu kan laaltee beeti isin. Boolaale. Laal Ani ijoollee jina jiroo nagaa jamtu. saa kana dubboomeetiin jira. Riskoo. Maatii Eenyu jaabi qaluuf ati murteessu kan. maatii Jiroo sana akka qaamaanitti. Wanni kun araashii dhiiroota. Maatiin Suudi Arabiyaadha jirtamii maatii? Kaayiroo. Kaayiroo oowwaa tukkana si godhate faatu wanni si baase oowwaa. DJ darraa. DJ darraa DJ. Amma riskoo tooppii akka rifeensa akka kiyya jirate akka kiyya biqiluuf himuuf. Rifeensi Toophii fokkotaadha. Dubbamee Toophii arjee rifeensi kee fokkotaadha mee? Bareeda rifeensi. Wayi rifeensi bareeda qaba kaanilleen kuno. Masuudeedhaan jiblaayiti jiblaayiti itti ibsini beek. Yoon jiblaayiti itti isheen bareeda. Amalkutee jiblaayiti waan Dubbisuma bareeduma kakeetii qaba rifeensa. mooraalee yaa masuudee. Eessa? Mee tooppi kana godhi kana godhi. Rifeensi Itoophiitillee hammeenya hin qabu rifeensa bareeduma. Tooppi mee kana godhi. Ati qalama dibdi. Ati Toophii qalama hin dibne wanni namaan suut qalama dibdee jirta qalama gurraacha. Qalama diba. Wallaahi ammaa miti gaa kan hin dibe. Baatii shan dura. Boo masuudee Irraamboo. Ganamu. Tooppi guyyaa dibee na gaafadhu gaati. Naasiima maal taate riskoo? Dibne waan takkaa dibeen beeku. Torbaan naman si jee Toophee gadi dibe. Na gaafadhu. Takkaan dibne. Jiba. Meerjii Toophii si ilaala as jee mana rifeensa qalama dibame fakkaata. Hin qabu. Kayyatti Qalama baati. qaba. Kama suudee akka rifeensa qalama. Ay hamaatiitis dibame. Waan dibanne waan eeggadda. Maatiinis. Maatii kamerraa maatii kamerraa deemati. Maatiin nu as naannee wallaahi. Maatii raagoone wallaahi. Anaaf Itoophichi naas jettaan. Moluun nu adabbi. Ajaa'iba. Nama guddaa kaameera dhufe. Hin dibamne kamaatii. Wallaahi kamaatii hin dibamne kama suudee dibame malee. Kama suudee malee kamaa jiraan dibamne. Suudee laakiin Wallaahi hin dibamne bakki kunaa. haa bikku kun hin dibamne mibbaan nagaa ilamu koo oolli ilaalama guututti mataan kee ilaalama malee asii fi asii ilaalama. Baatii shan Ati amma jecha qaba dibattee jirta moo hin dibanneedha amma. Baatii shan dura Riskoo saalaan gurraacha mutute. Riskoo keetillee saalaan gurraacha. Nee riskoo kee firraa bala. Riskoo kee laala. Hakkee gurraacha. Kan inni fakkaataa irraa akka bara. Riskoo duubaan. Listo. Wallahi macaan walitti gajaltanii. Lakki riskoo gamuu Ala duubaan. akka way macaan kana godhachuu jirta isheen harkuu jirta. Shakkii keessanii. Riskoo gamuu duubaan. Macaan wajjin. Akkana koflan. Rifalda.